በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። qajeelina hunda raawwachuun nuuf ta'a. Maatiyos boqonnaa 3 lakkoofsa 15. Amantoota mana Kiristaanaa Ortodoksii hundi baga ayyaana cuuphaa bara 2018 kabajamu nagaan geessan. Wangeela Maatiyos irratti akkuma barreeffamee jiruu fi jechi Gooftaa fi Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos gubbaatti ka'umsa godhanne jecha Yohaannis cuuphaadhaaf dubbateedha. Yohaannis cuuphaan Gooftaadhaan cuuphamuu malee inni Gooftaa isaa cuuphuun akka isaaf hin malle kasoominaan ibsuudhaan isa dhorkuudhaaf yaalaa ture. Gooftaan keenya garuu qajeelina hunda raawwachuun nuuf ta'a jechuudhaan naaf eeyyami jedheenii isaaf eeyyame. Kun barumsa kiristaanummaa keessatti akka dhagaa bu'uuratti dhimmoota ijoo ta'aniif ka'umsa kan ta'udha. Seerri cabuudhaan mucummaan fudhatame seera raawwachuudhaan sirni ittiin deebifamee hojjetamedha. Ilmi Waaqayyoo fooniin mul'ateera. Waaqayyo Abbaanis kanan jaalladhu isaan kanan gammadu ilmi koo isa kanadha isa dhagaa jechuudhaan dubbateera. Hafuurri qulqulluus bifa fakkeenya gugeen yeroo bu'uu fi isarra yoo qubatu tokkummaa fi sadummaan Sillaasee fuulletti mul'ateera. Qulqulluun Yaareediis Yordaanositti ni cuuphame seera fuulletti raawwatee mul'ate jechuudhaan sababni ittiin faarfateefis kanaan kan wal qabateedha. Ayyaanni cuuphaa Gooftaa fi Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos ayyaanota gurguddoo manni kiristaana keenyaa addabaabayitti kabajju keessaa isa tokko yoo ta'u ayyaana seenaa bara dheeraa qabudha. Ayyaanicha bu'uuruma barumsa amantaa ayyaanichaan waliin ibsituu aadaa fi hidhata hawaasaa uumuu irratti bal'inaan kan ittiin beekamudha. Ayyaanicha kabajuuf uummanni miiliyoonaan lakkaawwaman mana isaaniitii gadi ba'anii kan itti wal argan yoo ta'u sirna nageenyaa fi tokkummaa isaanii ittiin eeggatanidha. Wal kabajuun waliif yaaduun haala hafuura sirna qabeessa gammachuu ibsachuun mallattoolee gaarii ayyaanichaati. Barumsi keenyas hunduu sirnaan haa ta'u akkuma jedhu sirna cuuphaa bu'uura taasifannee ayyaana kana kan kabajnu waan ta'eef miidhagina aadaa kan qabannu ta'ee danda'ameera. Kanaaf har'as ayyaanicha sirna hafuuraa fi duudhaalee gaggaarii hundumaan kabajuudhaa qabaanna. Ayyaana cuuphaa kanaan kennaa mucummaa Gooftaa fi Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiin nuuf hundeeffamee fi icciitii cuuphaadhaan argamu ittiin yaadanna. Kennaa hafuura qulqulluu cuuphaadhaan argannu foonummaa irraa gara hafuurummaatti jijjiiramuu akkasuma cubbuu raawwachuu fi bittaa diyaabiloos jalaa bilisa ba'uu yaadachaa adii uffanna. Waan nuuf raawwate hundumaan Waaqayyo Gooftaa keenya faaruu hafuuraan ni galateeffanna. Kanaan ala yaada ergaa fi mallattoolee adda addaa dabarsanii akkasumas aasxaa adda addaa fayyadamuun hafuura ayyaanichaa waliin kan walitti bu'udha. Wantoonni hundumtuu nageenya jaalalaa fi tokkummaa kan labsan ta'uu fi ergaa bu'aa qabeessa kan argamsiisan ta'uudhaa qabaatu. Kanaaf bifuma armaan olitti ibsameen uffata halluu adii qabuun uffachuun alaabaa biyya keenyaa fi mana kiristaanaa keenyaa qofa qabachuun ergaawwan keenya garaagarummaa kan uuman akka hin taane of eeggachuun ayyaana cuuphaa sirnaan akka kabajnu jennee maqaa mana kiristaanaa keenyaan waamicha isiniif dabarsina. Waaqayyo Gooftaan ayyaanicha kan nageenyaa fi kan sugaa nuuf yaa taasisu biyya nageenyaa fi tokkummaan nuuf yaa eegu. ጥር 9 ቀን 2018 ዓመተ ምህረት አዲስ አበባ ኢትዮጵያ ዮሐንስኔ